Kantiibaa Kadir Juwaar yoo qaamaan argite akka walitti dhuftee akka riyyaa bira maal gaafatta? Nama rafuun hin jibbu. Biteenis. Bee haalli jiru jireenya ammaa kun akkamitti ibsitu? Kadir Juwaar jechuun dardaraa bar jaarsa dullacha isaanii. Irra diidamii takkaffaan barra dubritti heddummaate yaala. Dubbiin kun dhugaa? Fuula duraaf maqaa isaa baasuudhaaf hanqa torbaan takkaan eega. Arguun feetu wanni ati jibbitu akkaan maali? Kadir Juwaar hojii baranne. Ani zeeddituun barachuu ture, inni zeeddi sirii barachuu ture. Saaphiyaanitti. Afaan Oromootiif qofa osoo hin ta'in dargaggoota barattoota guutuudhaaf Kadir Juwaar dhaabbachuu ture. Nama qabsaa'aa ture. Nama qabsaa'aa ture. Qabsaa'aa afaan kana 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 jedhee hin filanne barattoonni hundi barachuu qabanii waan ji'uurra qabsaa'aa ture. Rabshaa godhaa turre afaan Oromoo hin barattan jedhanii nu dhorkaa turanii. Gaafa saappiyaan seenne rabshaa goonee Z1, Z2 fi Z3 ilaa Z6 afaan Oromoo barsiisnee sanboota ijoollee hundaa nu hidhanillee akkamitti afaan Oromoo gaafattan jedhanii. Yoo silaa barreessan? Bara 95tti. Qabsoo ajaa'ibaa keessa turtee jechuudha. Maqaan kiyya Abdul Fattah Mahammad Lanjaan. Teessoo xiyyaasa akkuma argitanitti qabalee Duwwaa 7 akkasumattis Dirree Dhawaa magaalaa guddittii Harargee Bahaa Dirree Dhawaadha. Ani kan hin jaaladhu waan namuu jaalatu hin jaaladha. Wanni inni jibbus waanuma namuu jibbu hin jibba. Fakkeenyaaf? Fakkeenyaaf nama taphatu hin jaaladha. Nama rafuun hin jibba. Sun gizeenis gizee giloobaalaayizeeshin keessa jira. Teekinooloojii hojii tarkaanfachuu qabna. San kan wallaalle immoo rafu jira saniif hin jibbu. Amma keessa jiru jaarraa diidamii takkaffaan barra dubritti heddummaate yaala. Dubbiin tun dhugaa? Dubbiin tun dhugaadha. Anuu dubra jahaan qaba. Lama yoo feete siif kanna sadi mana haa teessu takka immoo haa bobbaatu. Waggaa meeqa jiraatti meete? Ani immoo waggaa kiyya immoo ka fuula dura sarrabbi beeka kan hin jiraadhe immoo atuu ni beekta barzaalaa daashiiti. Bee haalli jiru jireenya ammaa kun akkamitti ibsitu? Haalli jiruu gisee jaan kophaa jireenya waggaa jaan kophaa. Haalli jiruu gaariidha. Ta jireenyaa immoo qaaliidha. Dirree Dhawaa keessatti. Yoo ni filaalte karaa caattaraa kana amma ka dhufe ani maqaa isaa hin beeku. Ugguu tokko muxabbaqa jaanii ugguu tokko as buskuta jaaniin. Santu heddummeete. Ka jireenyaa keessatti jechuudha. Ka jiruu ammoo gaalallte hunduu gaaluu magariisa uffadheetiin jira yeroo yeroo magariisaati. Jiruun tana fakkaatti. Jiruun akkana fakkaatti. Mee kantiibaa Kadir Juwaar yoo qaamaan argite akka walitti dhuftee akka riyyaa bira maal gaafatta? Kadir Juwaar wanni inni ani isa gaafadhu waan ittiin gaafadha yeroo ammaa keessatti dhimma kiyya immoo hoggaan isaa hojii oolaa gareen. Iccititti? Iccititti isa itti himadha. Kadir Juwaar hojii baranne. Ani zeeddituun barachuu ture inni zeeddi sirii barachuu ture. Saaphiyaanitti? Waan hedduu hojii dabarsinee jira. Kanaafuu daaddaatee jechuudha. Daaddaati Kadir Juwaar jechuun dardaraa bar jaarsa dullacha isaanii. Dardara bar yaada uummataaf inni yaadu kanaatu akkanatti. Nama guddaa isa fakkeessa. Ni fakkeesse. Guddaadhallee nama guddaa jechuun kan sammuun guddate. Malee kaa inni dardara. Inni dardara. Kadir Juwaar jechuun dardara dardara biyyaati. Osoo biyya hundaa'u dardarri bulchee bareeda. Dardarri waan hunda ni beeka. Rabbiinis dardara jaalata. Mootummaan dardara jaalatti. Amantiin dardara jaalatti. Saniifuu cinaa dhaabbachuu qabna. Yaadaan ta'us. Jabaadhuun jaan Kadir Juwaar. Boodan deebi'iin ta'e oolumaa. Ta'e oolumaa ta'e ooluma Kadir Juwaar. Yoo inni amma gaa innis na beeka yoo na arge. Anis hojii barachuu turre. Kutaa arri yoo yaadate. Sadarkaa lammaffaa high school saappiyaan gaafas waa takka hin jiru karaan dhukkee ture nutiituu chigginyii fi kana dhaabe bara 97tti kan fixne 10 irra fixne Z1, Z2 fi Z3 ilaa Z6 afaan Oromoo barsiisnee 95tti. Kutaa R, R class saappiyaan gaafa turre achiis kilaasii nuti R class turre sanboodallee akka kiyyatti ani gaa jechuudha. Sanboodallee saappiyaan gisee dheenee saappiyaan keessatti mudannoo hedduu nu mudate waa'ee salaata irratti hedduu ammaasis kutaa afaan Oromoo tokko turre bara 1994 94 irratti afaan Oromoo kana hedduu achitti nu barsiifne hanqa duraa jechuudha baatii sadiif hin baranne. Sanbooda nuti kaanee hiriira baane daftara fudhannee. Maaliif nu barsiisan afaan Oromoo nu barsiisan barsiisaan afaan Oromoo hin jiru nu jechuu turan daayirikteeronni yeroo san turan jechuudha. Yoo dubbannee nun lolan yoo xiqqishoo wanta jenne jeequmsa kaasan jaaniiti. Dhiibbaa nurra oofaa turan jechuudha yeroo sanitti. San booda nuti daftara keenya fudhannee akkanatti bannee deemaa hanqa council ture. Council dheeyinee akkasitti barattoonni eenyufaa isiniifaa dubbatu gidee ja'an, bulchaa biyyaa Khadiir Johaar. Dura keessan. Khadiir Isa bakka Johaar buufatte jechuudha. Isa bakka buufanne, obboleessa keenya guddaa jechuudha. Khadiir Johaar dargaggeessa ture. Isaa ibsaa tokko ammasis caaltu rabbi rahmata godhu isii. Akka waliigalatti student council pirezidaantiin ture. Hoogganaa guutumatti anaatu pirezidaantii barattootaati. Duris wanni nuti rabshaa godhaa turre afaan Oromoo hin barattan jaanii nu dhorkaa turanii. Gaafa saappiyaan seenne rabshaa goonee Z1, Z2 fi Z3 ilaa Z6 afaan Oromoo barsiisnee, sanboota ijoollee hundaa nu hidhanillee akkamitti afaan Oromoo gaafattan jaanii bara 95tti. Afaan Oromootiif qofa osoo hin ta'in dargaggoota barattoota guutuudhaaf Khadiir Johaar dhaabbachuu ture. Nama qabsaa'aa ture. Nama qabsaawaa ture. Qabsaawaa afaan kana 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 jedhee hin filanne, barattoonni hundi barachuu qabanii waan ji'uurra qabsaawaa ture.